Shamaar kafuuni kabajamtoota hordoftoota kiyyaa bakka jirtanitti nageenyi araarri jaalalli waaqayyoo isiniif abaayatu jechuun jaaladha. Akkam jirtu nagaa keessanii? Ani baay'ee nagaa kooti. Waaqayyoof haa galeetu. Akkam jirtu turtiin jiruuf jireenyi haalli qilleensaa maal fakkaata simbira kan biyya keessaa kan biyya alaa nooraa isiniin jedheen jira. Akkam jirtu nagaa keessanii? Ani baay'ee nagaa kooti. Waaqayyoof haa galeetu isiniin jechuu jaaladha. Turtiin jiruuf jireenyi hojiin maal fakkaata? Ana bira baay'ee bareedaadha. Allee baay'ee nagaa kooti. Waaqayyoof haa galeetu. Isin akkam jirtu? Turtiin maal fakkaata? Egaa asumatti aansuudhaan warreen maatii naaf taatanii jirtan guddaa galatoomaa isiniin jedha. Akkasumallee warreen sheerii gochuudhaan koomentii gochuudhaan na jabeessitan galatoomaa isiniin jechuu barbaada. Ammas immoo warreen maatii naaf hin taane warreen maatii naaf hin taane haan hordofaa jirtan baay'een hin jirtu. Isin immoo subscribe gochuudhaan gara maatii kootti dabalamaa isiniin jechuu barbaada. Akkasumallee like share gochuudhaan na jajjabeessaa isiniin jechuu barbaada. Wanta ani channel koo kanarratti gadhiisu akka isin bira ga'uuf subscribe godhaa, like godhaa. Like yoo goone gatii nuun kaffalchiisu, subscribe yoo goones gatii nuun kaffalchiisu. Maaliif kun wal guddisuu wal gargaaruudha malee jechaadha. Kanaaf hundumti keessaniyyuu like subscribe godhaa. Gaafa viidiyoo nama kamiyyuu ilaaltan hankoo qofa miti kan nama kamiyyuu ilaaltan like gochuudhaan jalqabaa isiniin jechuu barbaada. Asitti aansee viidiyoon ani guyyaa har'aa qabadhee dhufe maal yoo jettanii akkuma beekamu yeroo darbee magaalaa Finfinnee keessatti mucaa daa'ima xiqqoo qalaniitu keessaati kan tiruusaa fudhatanii jechaadha. Egaa waan hundumaa keessatti waaqayyo nu gargaare malee baay'ee hammaata. Akkuma jiru nuti immoo biyya ormaa jirru immoo hin gallaa jenneetuun kaannaa jechaadha. Hin galla jennee baay'ee ijoolleen baay'ee kan golla ormaa dabbare hin galuuf kaatu baay'ee jira. Garuu immoo biyya keenya keessa yeroo ilaallu baay'ee tokko nutti dhaga'ame jechaadha. Mucaan kun karaa itti fekichuun kun dhugaa maal keessa akka jiru har'a daa'imni baatee galuu iddoo hin dandeenye namni tokko deemee karoora tokko bahee karaa itti hafa ta'e akkam biyya akkamii keessa jiraachuu dandeenya? Maaliif garuu barri keenya maaliif akkas ta'e? Nama isaati immoo bara isaatu jijjiirame. Daa'imni xiqqoo baatee galuu hin dandeessu. Dubartiin gabaa dhaqattee galuu hin dandeessu. Maaliif barri keenya bara cinqatii ta'e? Nutu yakka hojjete moo maal balleessinee tolaata? Mataa keenya too deebinee gaafanne baay'ee tola. Baay'ee natti dhaga'ame jechaadha. Dhugaa baay'ee tokko dhugaa mucaa kichuun karaa itti gochuun baay'ee ulfaataadha. Bara keenya kana keessa baay'ee ulfaataadha. Dur bara abboonni keenya osoo nuti lafa kanarratti hin dhufin abboonni keenya waa baay'ee bakka jaalala guddaatu jira. Nagaa guddaatu jira. Amma garuu bara keenya si'anaa kana akkuma miidiyaan baay'ate lolli baay'ataa adeema. Akkasuma jibbillee baay'ataa adeema. Jibba kana balleessuuf hoo maal gochuu qabna? Duuni kun akka nurraa dhaabatu, dhangala'oon dhiiga akka nurraa dhaabatuuf hoo maal gochuu qabna? Namni kamiyyuu osoo amantii qabutti kadhatee baay'ee natti tolaana jechaadha. Maaliif namni kamiyyuu namni uumamee lafa kanarra deemu namni kamuu amantii mataasaa qaba jechaadha. Akkuma amantii mataa koo qaba namni kamiyyuu amantii mataasaa qaba jechaadha. Kanaaf osoo kadhanne baay'ee natti tola jechaadha. Dhugaa akkuma miidiyaan irratti baay'achaa dhufe akkuma namni illee miidiyaa irratti illee wal jiru biyya keessatti illee kichuutu karaa itti hafaa jira. Dhugaa baay'ee tokko gadda onnee nama cabsuudha kun jechaadha. Maaliif baay'ee natti dhaga'ame? Edda xiqqaan bahee galuu hin dandeenye. Nu bichaa tollaanii kanarratti hafamoo biyya keessaa namni duguugamee dhume. Namni biyya keessaa dhume maalitti gala? Mee maal jettu isin akka ani yaani ko baay'ee tokko bakka osoon hojjedhuufaa guyyaan akkasitti hojii faa dhaabee zummedee assaabutu jira. Maaliif sababni isaa yoo jettan nu bichaa mana ormaa keessatti hafnee biyya keessaa inni baratu yuunivarsiitii keessatti du'a. Dhukkuba boosee bookee busaatiin du'a. Inni kaan qonqoodhaan du'a. Inni kaan dheebuu bishaaniitiin dhuma. Nu bichaa tollaan irratti hafamoo maali kun? Nutu waaqayyotti yakke ta'uu danda'a osoo gadi jennee waaqayyoon barbaadannee duutu namaatu baay'ee tokko na gaddisiise. Maaliif yeroo mucaa sana akkanii du'a isaa dhaga'us argus baay'ee tokko gaddee bakka. Maaliif sababni isaa boraanoo maal ta'a? Bodhalli kee maal taati jedhaa itti yaadame. Dhugaa waa'een biyya keenyaa kun maaliif akkas ta'e? Yeroon ani biyyaa boo baay'ee biyyi nagaa qaba ture. Baay'ee nagaa qaba. Waan hundumtuu wuddii miti, waan hundumtuu rakasaa. Amma garuu gabaa yoo baate waan nati fuutee dhuftu tokko hin jiru. Nuti waan biyya ormaa keessatti waan farankaa farkatti argannuu fi amma taate waan argannuuf maaltu fakkaachuu dhiisuu danda'a. Sababni isaa garuu gaafa si birrii erginee
Gaafa maatiin birrii nu jalaati fuudhanii balleessanii nutti dhaga'ama. Sababni isaa maali? Nu har'a online irratti waan hundu nuuf ulfaate nuuf baay'atee birriin faayidaa nuuf hin qabu. Osoo keenya birriin online irra sharafannu yookiin nuti ittiin ergan kun nurraa qannasee biyya keenya waan hundura akkasii ana baay'ee natti tola akka kottecha. Sababni isaa nuti asii garuu gaafa birrii ergan nuuf baay'ee gaariidha. Garuu gaafa biyya keessa dhaqee maan humbitu. Oomaa waan tokko nu humbitu. Haadha namni 10,000 20 baattee gabaadhatte oomaan bitatti. Sababni isaa waan hunduu nuroo guddii waan ta'eef jechaadha. Kanaafiyyuu yoo nuti garuu tokko taanee yoo nuti garuu waaqayyoon kadhannee yoo nuti tokko taanee biyyi keenya nagaa argachuu danda'a. Garuu sababni isaa sababa nuti garaagara taanee sababa nuti walii hin dandeenyeef kun nutti dhufe. Kanammoo gooftaan keenya Yesuus Kiristoos dursee dubbateera. Akka mootummaa irratti qabu akka biyyi keenya Itoophiyaa reebantu dursee waaqayyoon nutti himeera. Kana jalaa immoo ofooshuudhaaf nuti ofooshuu qabna. Nuti summanne miidiyaa irra fiigaa olla malee meeqan keenya meeqan gadi jedhee waan hundumaa dhugaatiin tanee obboleettii keenya jibbuutti kaan obboleessa keenya jeesuu kaan malee meeqan keenya kan gadi jedhee waaqayyoon barbaadatu meeqan keenya meeqan gadi jedhee wangeela dubbisu meeqan keenya kan gadi jedhee quraanaa dubbisu inuma argina ebeluun badee ebeluun kana ta'ee ebeluu jaalattee maraattee malee mee namni ani kanan barsiisa jedhee barsiisu argitanii beektu an argeen beektu ebeluun jaalalaaf jedhee fajjeessa ebeluun kana ta'e yoo jenne malee gaddu obboleessi keenya maaliif nutti dhaga'amudha? Gaddu obboleettii keenya nutti eddan dhaga'amneeti. Rakkinni obboleettii keenya eddan nutti dhaga'amneeti. Mee hospitaala keessatti mee ilaalame akkuma argitanii namni feesbuukii abdii gataachoo jala deemtan laatan baay'ee tokko waan nama gaddisu baay'een boo'e ture dhugaa. Maaliif sababni isaa dhugaa ijoollee 5 baattee onnee dhukkubsattee achi keessatti daa'ima xiqqoo baay'ee tokko namni gaafa waa tokko boo'u dhugaa ani baay'ee tokko ijoollota biyya keessa taa'anii rakkattoota gargaaran warra kufe gargaaran baay'ee tokkotti gammada. Maaliif sababni isaa hojjetan hirraafee miti kan isaan nama kana gargaaran. Nutis immoo akkasuma haa baru. Nama rakkate bira darbuun sirrii miti. Yoo namni dhiphate bira hin darbina. Ebeluun akkas taatettaniitu kolfanii darbuun humtanii miti. Eeskii rakutanii yookiin gadi gargashanii fiduun faayidaa tokko hin qabu. Yoo dandeesse gorsitee deebisu. Yeroo namni tokko yookiin yoo namni tokko naannaa Amaaraatti du'e isa naannaa Amaaraa sanatti harka cabacabdeen kolfiin. Yoo naannaa Oromiyaatti namni tokko du'e isa Oromiyaatti harka cabacabdeen kolfiin. Sababni isaa Rabbiin waan godheef qaba waan ta'eef jechaadha. Garuu immoo gadi jettee sa'aatii sanatti yaa Rabbi maaliif akkas goote yoo jettee Rabbiin gaafatte Rabbi biraa deebii argachuu dandeessa. Baay'ee tokko bu'aa baay'een arge amma mucaa xiqqoo du'e kanatti baay'een suura isaa fagan gargar gashan nama du'e famaa isaa suura isaa gadi gargaashu. Innoo takkaa boqote maalirraa fuudhee suura isaa gadi gargaaru. Baay'ee tokko nama dhibaa ani yeroo baay'eetti yaadu dhuguma miidiyaa kana baruutti iyyuu nan balleessee ifaan jedha gaaf jechaadha. Maaliif akkuma miidiyaa irratti waan argee badaa ta'a deeme dubartiin qaala ishiin dhofkatti waan hundumaa baqa durmee dubartiin ol baatee dhiiraan sin jaaladhatti bara keenya kanatu waan hin taane baatee deema. Abboonni keenya dura maggaarajaa jalaan ba'anii yeroo wal fuudhan akka abboonni keenya nutti manetti ani akkasitti nagaa. Maaliif dhiiratu dhaqee ilaallata malee dubartiin gadi itti baatee wanti hin jettu. Bara keenya kana keessa garuu dubartoota ofii gaafatata. Kana bari. Garuu kun immoo sababni kun keenya rakkinni keenya fide immoo biyya keenya illee miidhaa jira. Biyyi keenya illee miidhamaa jira. Kanaaf amma dandeessanitti waaqayyoon kadhadhaa. Yoo gargaaran nama tokko gargaaruun bira dhaabachuu dadhabdan waaqayyoon kadhadhaa. Obboleettii keessan hin jibbinaa. Obboleessa keessan hin jibbinaa. Dhugaa dhaamsan isiniif qabu kan yeroo maraa kan inaaffan garaan nyaatu ani biyyuma keenya keessatti maaliif rakkinni uumamaa inni kaanoo nagaa jiraata kunoo biyya ormaa biyya afaan keenya hin beekne keessatti iyyuu lammii keenya kan hin taane keessattuu nagaa jiraanna maaliif biyyi keenya nagaa dhabe kan jedhu inaaffaan siin qabuu qaba biyyi keenya nagaa akkamitti haala kamiin argachuu danda'a jechuu qabu inni miidiyaa guddaa qabus maal baatee deema waan hin taane waa biraa baatee deema. Garuu kun sirrii miti rabbiin nu haa gorsee nu haa deebisu waan hundumaaf iyyuu har'a waan hin taane saantii argatanii jedhanii waan hin taane baatan deemu baay'ee ulfaataadha. Dhugaa waan gaarii hojjennee boru dhalli keenyallee waan nurraa baratti. Dhalli keenyallee waan nurraa argatti. Yoo akkas ta'ee nullee yoo waan gaarii hojjennee waan gaarii sana miidhaan keenya guddachuu danda'a. Kanaaf dhaamsan isinii dhaamu biyya keenya adaraa keessan dhugaa yeroo haala kam keessa taatan yeroo hojjettanillee yaa Rabbi biyya keenya yaadadhu. Biyya keenya nagaa deebisi. Biyyi keenya maaliif akkas ta'e? Dur biyyi keenya wal qoodeen beeku. Musliima jedheen beeku, kiristaana jedheen beeku. Jedheen beeku konkuma haala kam keessattuu jaalala guddaa jira yeroo biyya keessaa bahu. Amma garuu innumti biyyatti deeme karaa shaanxaa baafatee gara biyyaatti deemu dhabeetu Finfinnee keessa ta'a. Nuti immoo asii garuu hin galla jenna.
abbaan keenya haati keenya adda ba'anii haati keenya kophaa abbaan keenya kophaa gara bira. Kanaaf ani viidiyoo isinitti dheeressuun barbaadu. Akkasuma immoo tokko immoo dhaamsanii sadaffaa isinii dhaamu barbaadu maal yoo jettanii ijoollonni baay'ee jechaadha ofii keessanii golormaa keessa teessanii ijoollota biyya keessa jiran nun jettanii maadaam ishiin kun gaariidha ishiin kun immoo nama baay'ee tokko gaariidha jettanii ijoollee ofumaatii jara tikkeetti kuchisiiftanii fiddu. Gaafa asitti fiddanoo bilookii gootu. Baay'ee namoota arge jechaadha. Baay'ee namoota arge. Maaliif sababni isaa gaafa biyyaa fiddan garuu isinis waa irraa argattaniittu. Irraa nyaattaniittu isinis birrii irraa fudhatu. Garuu as fidanii gaafa ishiin waa rakkattee gaafa yookiin madaami sanaa ta'uuf didu bilookii godhu. Dhaloonni akkasii adaraa keessan of eeggadhaa. Imimmaan nama boo'u sanaa isinumatti xurii ta'e isinitti qabata. Har'a lafarratti isinii yookiin niitiin sun 1,000 isinii kennite yookiin 2,000 isinii kennite waan tokko isinii kennite kun isinitti taa'u otoo hojjetatanii dafqa keessan argattanii kunillee dhaamsanii isinii qabu. Ijoolleen baay'een akkasitti nama guuraa jirtu. Nama guurtanii immoo fidanii yeroo isaan dhufanii mana maadaamii sanii galanii mana maadaamii sun ta'uu fidide bilookii gootu. Waan akkasii kun sirrii miti. Isinillee rabbiin sodaadhaa baay'een keessan. Ebelu jedhee maqaa isinii dha'u garuu rabbiin sodaadhaa. Waan akkanaa kunillee gaarii miti. Maaliif amma danda'ame qansiraallee haa hojjettu waan barbaadellaa hojjettu biyyuma keessaa teessu. Yoo ammoo ta'uufii baate immoo karma seera qabeessaan yaalii godhattee akkuma nama tokkotti bartee akkuma nama tokkotti taate dhuftee haa dalagaattu. Akkasuma beektaa maadaamisii argee jettee asiin maadaamni tikkeetti kuchisiiftee fidde. Garuu mana sana immoo hin beekta. Manni sun akka gaarii hin taane hin beekta. Mana sana keessa akka nyaanni hin jirre hin beekta. Mana sana keessa akka rakkinni jiru hin beekta. Namni dhukkubsachuu danda'a. Mataa bawwoo guyyaa tokko tisi dhukkubee yoo ciifte isumaan jibbamti sarratanyaan kun. Isinillee adaraa obboloota koo haala kanatti illee dabarsitanii waliin kennina. Ijoollee baay'ee kanatti dabarsee wal kennaa jira. Obboleettii faa fidanii kana sitti gaafa isheen rakkatti bilookii wal godhantu jira. Adaraa keessa waan akkasiin hojjetina. Waaqayyoon of gararraati sodaadha warreen akkasiisi. Dhaamsan isinii qabu kanuma viidiyoo isinirra dheeressuu hin barbaadu baay'een isin jaaladha baay'een isin kabaja yoo dhamma nama haasa'e keessatti dogoggoree jiraadhee dhiifama naa godhaa isiniin jedha namni kaba kanatti qabamullee hin barbaadu nama kamittis qabamuu hin fedhu jechaadha maaliif barri keenya baay'ee ulfaataadha galgala kana duuna ta'ee borgarma duuna ta'ee hin beeku kanarratti hin oolle beekna malee kan boruu hin beeknu waan ta'eef jechaadha. Kanaaf hundi keessan galatoomaa laayikii godhaa sheerii godhaa akka seentanii sheer godhaa sheer godhaa maal sheeriin gatii isin kaffalchiisaa sheeriin gatii nu kaffalchiisu kanaaf sheerii gochuudhaan jalqabaa laayikis godhaa isiniin jedhaa galatoomaa ulfaadhaa amma viidiyoo biraa walitti deebinutti nagaadhaan naa turaa baay'ee.